السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوني الكان جب سورة يوحفتي أرمو متاتين قد قلبتي ياسوتين ياسو ست تكاتا يا ياسو ست تكاتا والله لازم أيو جلا إنك السفيسكو مسا سبب نسا ولا ليبر ورككو غافي سنت تأمي ادي أنا عجائب بك. الله أكبر أجايب ربيتي شارات مالين بلو وياتي أوتيل الكن تقبل كم سدم أيوة ياسو ست تكاتا والله ست ياسو ست تكاتا جوا جا جوا دي أنا كان نجايبو ست فود إمو سيدو فود أيو كان بقى سيقوم بست الشو بقى سيقوم بست الكان كيسا tokko qofa amti soddomi arfansaa soddomi lamaansa sirraa harcaasu qabdi turtayyo ani kan dhibu wallahi intala kana mucaama waggaa tokko mucaama lama sadii godhanii bar shurururu zaranyummaadha baran akkasni wallahi sinirratti beekamu malee atis taate Saidoon zaranyummaa tokko sin godha isheen oromoo waan taateef akka maaballeessitu yoo mucaa keenya jechuu keessan lakki akkas ta'uun qabu isin musliimaa nama zaranyummaatti tuun taane nama tokko namummaa isaatti amana yoo dhuguma musliima taatanii jechuudha si galee badii balleessiti taanan badii isheetti qaxxaamuu qabdi hayyuun kun malee gadi baatee fuulli namaa kun hunduu ishee garafaa sintu akkas gochaa maraachaa jiran talakan andumtu namni wallahi ani takka yeroo tokko isheemu viidiyoo gadhiisu yeroo nargu akkuma dirqama namni ilaale jedhu akka tokko nagafa keessa kubayta najibbisiiste jenna akka tokko najibbisiiste al tokkoon immoo jaratu maraachaa jiran talakan etoo namni tokko ijoolleen xiqqoo tokko amma fakkeenyaaf yoo qundootamte malee insirrooftu miti ayyuun illee akkana bakka garaa Saidoo argatte miti garaa warra kana warra jala deemu warra jala waa tokko nan godha yeroo jettu jala deemanii sossobuu akka ijoolleetti kan argatte miti kaalaas dubartiin immoo kan argannan itti caalti si jammar na hoteela guyyaatti 20 baasuu malee rafuu birrii bittinsu malee jiraadhu kaalaas birrii habiibti situ ama'ee fidee biti biyya ormaatti kan ama'ee fidee suumiyyaadha birrii isheetti tancarachara akka barbaadde tancafacafe habiibti garuu waa malee hundi keenis tasgabbiin godhanne booda kan sirratti fidu rabbi immoo rabbi haa beeku wallahi inna badii irra caalaatti kan qabu Saidoo fi mucaasa akka nama machaa'ee jedhu dubbiillee kan hin beekne kana ayyuu miti yaasuu kana isin lamaan keessatti fuudhee boonu galleanii takka ndoomu waan lamaan keessatti fuudhee natti fakkaata baay'ee tokko sitti xiqqaata dhugaa rabbii yaasuu sitti xiqqaata mataa si gombisuu miti ilkaan keeshee haftee sana sirraa harcaatu qabdi turte baay'ee maal baakii gadi fiddeetteetti shanaan akkas taatu amman talakana oduu istanii maaliif quraanaan barsiistan musliima taate miti okay Saidoo dhiiraaf taate yoo haa taatu rakkoo hin qabu erga taate maaliif hin qabdan maaliif akkasiin qaraatuun gootan maaliif qeensa isheetti kan seexanaa godhatti maaliif wiigii mataa isheetti intini gooti kan seexanaa baattee deemte akkam seexan irraa fagaatti tayyib انت القرآن مالي في كلا ساجل قبض كاتات أكيد صلاة متى أقرأ كم كتا إم بيت مكناتو كين سكنا قلتين صلاة رفيع سكنا وفي تولتي ما شيء من صلاة لبا إذا قلت شو متي أتم كان أبا منا شفار بولتي وان ما رفيع سشيء ما يو إكتونا تنفكاتو أيون كل مكناتو ويجي كان هوندا يروندا بشان التنتو ويجي نمو يرو بشان التنتو نجا كناف waan bakasnatti fakkaatu ayyuun kuni kun ofirra tuultee waan deemtuuf jechuudha kun jechuun Saidoon bakka nama amantii isaarraa waa tokko dhimma hin qabne
nama jiraatu baqa gabaama satakasi itoo nama taate jalqaba akka musliima taate itoo shin badii keessan deddeebiin namni kiristaana irraa gara musliimatti dhufe akka ijoollee reef dhalatteeti jedhamamtiire itoo shin danuu cubbuu keessan hin jedhiin qabuu qabda turte mush wajjin ciisuuf qofa baraatiin kan fuute intala kana walumaa ciisuuf qofa simmeetii keef qofa fuute okay erga fuute erga amantaashii siif jettee jijjiirte qabi maali amantaashitti haa barattu haa salaattu haa soomtu idi haa dhiqattu yeroo si faana raftu akki dirraftu dhaqna qofa miti barri kachuun rifeensa mataarraan kan qeensa miillaatti dhiqachuudha garuu wiigii amma kana ofirra tuulte immoo waan dhiqattu miti wiigii yeroo dhiqattu na jaabi wiigii kanaaf saydoo yoo rabbii sodaata ta'e intala kana qajeeshi baatee akka isheen namarratti fincootu hin taasisiin namni isheen abaariin hin jiru ayyuu kana wallaahi amaarii oromoon hunduu amma dhiiga keenya intalli kun garuu adaban qabdu kalas nama adabaa hin qabne oromoon hin qabu kalas adabaa godhattu yoo adaba godhatti bar namni hunduu ishee jaallata garuu adaba hin qabdu adabni isheeyyuu adaba sayyaaraati sa'aatiif abbaan hin guddisne isa nama faana hin guddanne adabni ishee kanaaf adaba akka isheen godhattu taasisaa kanii akkana balleessaa jiru immoo Saidoo fi mucaasa tabtaabbaa kana of yaa rabbi nagu itootti dabalteen jechaa ture wallee itti dabalteetti ta'e እና akkasii mee laayikii sheerii sabskraayibii godhaa akkasii mee irraa ifamaa ta'a hundi keessanuu ayyuu kan akkas godhu Saidoo fi